lama daa ta'u feetaa dhimma. Maal akka gobtaatti lama daatiin ta'a. Laaftu hin dandee. Baar keenya rakkoon qabu. Jechuun haalaatti osoo hin ta'in dhiiraaf afurii fayyamamee mi'aanis ta'an lama daatiin ta'a fi garuu ammoo akkana boodaaf barbaadu. Anaaf fidi jedhee. Nama godhachuun bareedda nama godhachuun waan hin jaalladha isaa qabu. Sadii horachuunis. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota fi kabajamtoota keenya har'a bakka jirru ni beektanii kun olaal maana baar tuubiin jira. Har'a viidiyoon dhaqee isaanii hojii dalagadhaa jeetiin dhufee akkuma dhufetti akkuma mucayyoo qacalee bareedu tanaaf fi piraankii isa godhu deema. Aniin kun inni kun akka nama tokkotti akka abbaa kiyyaatti waa hundaa'u keessa beekaa. Mee hanqa takka waan inni na yaadu laaluuf piraankii takka isarratti dalagaa jee dhufee inni marakaan keessa hiraa hin kaane. Dabdabla salaamtaa gaafa daawwateta. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi hordoftoota. Obsaatu arraan tana gaaf piraankii baarra dalaguu deemna. Kaameeraa jabeeffachaa innis ka'uu jira amma maseenaa dhufu jira nu faana turaa isin jenna. Yalla kaameeraa jabeeffannee jira hanqa inni dhufutti asuma tatteenye ila inni kun warraan sana miti yoo qacalee tanaan. Qacalee hanga talee miti daawwattoonni ni arganii. Egaa hordoftoota keenya akkuma ammaa tana asitti argamne jirru bakki jirru mana baartuuf jirra. Saniifuu gabaarra piraankii dalaguu deemna. Isa bichaa piraankii nama godhaa oolaa janneeti. Piraankii irra dalaguu deemna. Saniifuu nu faana turaan isin ta'a. Guyyaan dura si argina. Wallahi nama keenya irratti akka walitti yaadnee waliin jaramnee waliin jiraannuu yaadudha. Guyyaan na eeguun. Ani leela akkasuma. Waaqa kiyyaa haadha manaatti jinni kana sukkaratti kan haadha manaatti eessa kan haadha manaatti zamaan boo zamaan yaa rabbi dhiira ta'e barni beekna osoo jaartii mana qabu zamaanii tanaaf duraa sumaa jeetii yaada akkumaan si jaaladhu waan akkaatis jaalala onnirraa haa burqisiisu qabda. Obsa. Haalan Agam. nagaa bar Fayyaa. turkaan wallahi Galata rabbi. alhamdulillah Maa nagaan. nagaa Nagaa. Ay fardi jirta mora. Laa naguma waa wanta ta'e jedhu akka hojii maal maqaatti. Iyyan bareedu. Maal jabduun dubbina kan isaati. Manguddummaa jirta mora. Laa soomooyi tokko bara xiqqisho namumaa nama durii dhaame soomooyi tokko haasoo jira nagaa lakkee. Namaaf lametu. Haasoma naafisii duruu hojjaasoo jira nagaa. wayii tokko haasoo jira. Ayyee qaata. Haasoo wayii tokko. Asoo wayii anuti ko aragee warra asoo wayii guutu naaf gala. Anuu afaatu ani dhageenii qaba. Anuma abisiitu dhimma qiyyaa baasirratti haasoo godhu jira. Ilma waliin qabdanii isin. Ilma waliin qabdanii. Laata. Laachuun haadumatti yaabatee isiitti suma biratti walumaan uffannaa jeetiin akkasitti ta'ee isima naafisiin marumaan dhufne. Akkuma xiqqaatu bara ni kaasafatee an jettee sama biraa ol seenne tatteenye seequ jira turree garuu Agam niin kaasaa maali? rafu jirta kaayitti saanqaatuma haatu seenne teenye seequ jira. Duba si meeshaaleen isii ta'uu qabdu maali kana biroo? Raajuu nagaati waan makeeriiti. Dhimmootiyyaati sanqa dandeessuun bira dhaabbattee tumana deeggartee na gargaartaa jee waan maal nyaatu nama biraatiin. Na bira dhaabbattee na deeggartee na gargaartee. Rakkate? Laa rakkoon tun takkaafe lama miti. Hedduu jira. Ati tanumaa dandeessu tanumaa asitti mirga na gargaarta rakkoon qabu. Ati jechuun kaa maal silaa waan akka moonnis gargaaru nama maal? Laa waa rakkoo biraa osoo hin ta'in tanumaa ati tasirratti waan biraa deemu. Imaam tasirratti. Akkam ta'e tasirratti. Laa wanti biraa hin Walloo kana hortee fayyada. Laa wallolaa miti. Walloluufillee teenyu walloluufillee yaanu waanuma nama gammachiisu malee waan salphaa biyya nama biraa deemu. Waan nama gammachiisu gootu taaka. Ita atilla lanis nama gammadaa irra deeggartaa jiyaatu malee nama biraa deemu. Baay'ee xiqqishoo atis waan qofa duraa mana raawwachiisi xiqqishoo mata. Laa hubachiisa kaati. Waan goba qabdurraa. Jechuun waan qabu ni maali? Markeenya isii tanaan akkan illee naafisiitu bulchanee nama biraa kaniin ati malee nama biraa kaniin hin jirre jaarii waliin jiraannaa jiitiin
gaa'ela walii taane jeesi bira miti. Naafisi. Maal gara deebi. Tanumaa siin jee tanaan dhigeenye. Na jaari. Oolu fee. Viidiyoo. Obboleetti kasi. Akkasuma. Waa jaalatanii? Wal jaalannaa. Jaartii sin qabu jee? Jaartii sin qabu jee. Jaartiin qabdu obsa? Jaartiin qabdu? Qabatteeni? Hin fuune dardareeteen? Jechuun kaa namni ni jiraame. Waan hin fuudhi waan hin bulchiin takka illee na wayyiiti. Ammaati. Usati rakkoon jaartii teessi dho'isisiif ta'uu maali? Rakkoon biraan jirtu. Rakkoon jaartii teessi dho'isisiif ta'uu maali? Isis kaa jechuun nama. Ati jaartiin qabdu tua? Jaartiin qaba. Inni jaartiin qabu siin jedhe lama. Jaartiin qabu naan jedhe jaartii qabaa sita. Jaartiin qabdu? Numaan qabaa ittumaan inni minnisiisi. Du'a maannatti himin jaartii. Maal haadha isaa? Boodumaan itti himaa rakkoon qabu jechuun naaf isiin dadhabnee jiraan isiin naataa isiin fuudhaa jedhee waliin mari'annee akka itti na gosotu fide rakkoon qabu sumatti hima jeeti. Du'a akka jaartii qabdu namaaf himaanii gizee dura namaa hojii wal baruu. Jechuun yoositti mallee rakkoo karaa keetiin dhufu waan naafaan garagaltu takka hin jiru jeeti waan hin yaaduuf. Lubbuun fedhe yoo taate yoo jaalaltii nama sanarraa si qabdillee yoo haadha manaa qabaattes haadha manaatiin qabaata lammaffaatti si godhaa akkas jettee himuu qabda ta'e. Yoon boodasitti mees ammas itti mees rakkoon naasittuu dhufte jirtu qabataa ayyaa waan hin amanarraa hin jaalala bisitti jirturraa ana jee rakkoon qabu waayitii. Ati immoo obsaas baaraana fuusisuu baaraana cinaa dhaabbatu jetteeti mijoota na fidde. Yoo gaabaarii fi fuudheef barana inni nuu fuudhe silaa waa takka naan jechuun danda'u ana fuusisuu ho'etu taate malee fakkeenyaaf amma mijoota na baaraana fuusisuu jettee ogguu fiddu ilmi dhiiraa fakkeenyaa yoo bulchuu danda'e numa fuudha. Takkaami lama sadii afur yoo dandeenye fuudha. Hayyamamaadha wanni dhuma dhorkuun jiru. Garuu ani waa'ee fuudha keetii irratti michoo amma qabduus akkatti si fuusin ni beekta. Michoo amma qabduus akkatti si fuusin ni beekta. Akka abbaa tokkotti baar jechuudha. Laafinnata meeqa fudhatee si fuusin. Duuba talamadaa sananaatu gandarraa si dura akka obboleessa tokko deemee gaafa si fuusise. Amma fakkeenyaa tabiraan mana yogguu fiddee anaan na fuusiseettu akkam jechuudha. Tanaas akkasumatti kana fuusiftu yaadeeti. Akkasumatti kana fuusiftu. As fiddee angurra kijaan dhaga'u jaartiin tiyya suma. Ta boodaa ta duraa suma taatii kam. Fannaa biraan jaalatii yoo ta'in jechuun jaalatu walumaa naaf maafesii wal jaalatu nu isii raas baasuu dandeessa waan jaalateen jira. Baran isii maas jaalatti hin jenne jaartiin tiyya sumaa sanbar sanurraa dhiisi moo maal jechuun dhageen ogguun ulaa ol seen. Jechuun maqsalaan raasii ogguun fuula dhiqachuu jirus dubbii gururiyaa wayii keessatti numaan dhagee. Lamata immoo ogguun ulaa ol seen maal jechuu jirta. Sanurraa dhiisii. Fakkeenya ilmi namaa yoo fuudhe haala kana fuudha. Sanurraa dhiisii ta duraa sun jaartii maali miti maal jee fuudha. Sunis jaartii tiyya isiis niin bulcha siis niin bulcha nani jaalatta. Yoo jetteen haala osaalan sanurraa dhiisi jaartiin tiyya suma akka tun si hayyamtuuf jechuudha. Isiillee booda akkasumatti tabiraa yoo garte jechuudha. Tananurraa dhiisi taarra tananurraa dhiisi jaartii teetiin jechuun jiru. Tananurraa dhiisi jetteeni tabiraallee akkasuma laallata. Lalaan lalaadha. Laasun ibsan godhata. Sillee taatu akkanuma jaa kun jechuun ati lama taatu of taate moo? Waan rakkoo qabu taate lama taate hin taate. Laaftuun taatee. Baar keenya rakkoon qabu. Jechuun haalatti osoo ta'in dhiiraaf afurii fayyamamee mi'aanis lama taate hin taate garuu ammoo akkana boodaaf barbaada. Akkana boodaaf anatti hin ta'e. Anatti miree. Anuu si booda. Kamana jirtu tanarratti si tana ogguu fiduuf amma deemu. Anaatu fidi ana fidi jedhe. Nama godhachuun bareedda nama godhachuun waan hin jaalala isaa qabu. Sadii horachuunis. Laalala. Ta'uma akka ta'e tana hedduu fakkeenyaa sadii isaana godhatu jaa afurin godhatini ta sadaffaa anaa siidaa. Takka jettuu dhufuma. Si booda fidu rakkoon qabu si booda fidu. Santi wal taane. Si booda hin taatu fidu.
Allah amma wana kana di bari mariyada wallahi kurra kana rawu ya anjama jirta anjama kana wal marra ko bachu wal marra ko ba amdi radi siga ana mana bina mawlin dorkin na fi la so wan na si bina mawlin dorkin len qabdu na bina mawlin dorkin jarti de wallahi tigafatum ma furaddetin dugara bidu bacho ni be sala video warabe gafas wala da bari la basi khay sena da bolinka wallahi ka jaybat nimbe khadi tikahana ala finnata akami fudochu dende sananjan sidura dieme tikenya khiyasani furadde gafas bozis ammo mata bira dugatti mam chota nan jalade sitin fida kana yote ani dimma kana khaysalle nangalcho koni mana khiyati mitille da kharawatamu lamma dammas arro do jarti te bira dabbate jalade nim fuda yette isi amansifte wallahi sidura dieme sinim bozis akuma gafas ani yecho garu amma gurra khiyano son dageu rabbin akarra kharabane jani jartin tijan suma amma bot sanur radi simal jechu gurra khiyani dage sunis tan ma gafe sana kasitti lafane fute san tamanu radi si jaddudun sanirra wana kanan da gurrem baru la bar asitti miti ti khay la kisimi bar kotu la izga ma khawajan bar أنا أقول لهم مقام مدن لا بارك لك كسيم تخم بوم بيتي دفني ترقع أوصل بارك لا كسيم لا والله كسيم تخم كسيم دي كمي دي نليزة أنا والله ما كان عايز نقول نقول والله أنا كان عايز لا بارك لك كسيم تي برانك سيقول والله برانك والله أنكم ما تبرزين هيادو أكو ما قابس إن لقوا أنا بوس سالت أكو ما تنايادو سلام عليكم فرانكي Frank nula kamera kadara jebesini ti Frank sigura na besini akwa video dalaga je yada rat ko to kaya de la bagara pe Frank ko de hoye bagara pe Frank ko la wallahi dugara video kamera kabdani miti wallahi isma ka abba gaman isa inni fodo ati tikka kana ati namudro diemu geise kana anjan wallahi nam shanta biddu kana tayi akan timijo zamfu zenatu be khamijo yon sana mbaka kudana bira kabdi wali bisana hadisu ma fuda echu fi mitian dugarabbi wa inti kodake sanitu dubisani kamale na bute yo fuda fete isi amansifte ho fute halo sana so ko sanibu akasmaga hawatu tafdawatu takhina oso dugata teille oso dugata teille annama godumti nama darsa nama bultii qabu takka bultii nama adii guutatu biyya namaa tana keessa dartii takka huzuraachisuun hay wallahi dhugaan muduraaf maal taate biyya namaa keessa dartii lama takka huzuraachisuun firdii lama jiraachisuu dhiisi saniifu beekaatuma baarra piraanki dalayne dhugatti illee fudhatin agaruu namni dartii namaa jala deddeemtanillee yoo jiraattan dartii qabu jala deddeemuun khalaxa guddaadha irraa ifee gaawwan akkasirraa illee isiniin ta'a. Piraanki kan garuu akka milkaa'u abdii guddaan qaba. Keenya kun otoo fakkaata qaati dhuguma rabbitti gaafa salleen akka obboleessaatti naaf dhaabbatee abbaatee aartii meeqa qabalee na fuusisee arraas mee waanuma inni jiru laalaa jeetiin kunuunti yoo tana akkuma mana isaa ol seennee piraankii yaada kana yaadee piraankii isa goone dhugaa innis waanuma isirraa barbaachisu jee jaartii xiyyaawwata wajjin jiru tanallee mansuulummaa ilaa hanqa ammaatti yeroo saniif abbaatee waan hunda fudhate isaa takkanaatiin siyaaf. maal dhagee fe na gaafachuun kee bareedaadha. Ani yogguu yoo inni kananniin fuudha je rakkoon qabu lamaa waa qabaatu. Sadaffaa dandee bulchuu dandeenyaan ilmi dhiiraa ni fuudha. Nuti Oromoon dhalaan teenya hedduudha. Afurii miti silaa shanayyama taate shanittuu nu geesse ka indiiti. Garommoo biyya namaatti na keessa rakkoo jirani. Foone biyya namaatiif kanan qabu nasiibaa carraadha. Bulchuu danda'uu mala. Rabbiin nasiiba waliin tolchee isuma sanuu sababa sanii rabbi irraa jijjiiree sababa afur fuudheen sababa lama fuudheen. Afur fuudhee isa galcha maraa takkattuu godhuu danda'u. Afur fuudhee isa geessa. Ati warreen afur raayinsa. Wallahi wabillahi jaarsa namaatti illee erguun fadhu jaarsa kiyya immoo nama jala dhiyaatu immoo lubbuu isaaniitiin isaan baasa. Hasadi qabu afraffaa rabbi siyaa godhu. La fadhu wallahi fadhu. Yaa rabbi hasadi qabu afraffaa godhiifisi. Kaisii dura sadi qabu yookaan kan kaisii dura fuudhee isii booda sadi fuudhu kanniif. Wallahi rabbiin hin qatabta. Ni qatab. Akkasii daawwattoota keenya dhugaa rabbi dubbachuudhaaf hogguu obsaan as taa'ee anta duraanii san maarree jaartiin xiyyeessumaa maal hogguju
hedduu waan adda geeme saniifuu isaanuu piraankiin irratti dalaganii akkuma isaan obsaan jee meegaa bahar kun gaafa sam lafaatii danuu saniin mansulummaa fudhatee na fuusise bakkuma gaafasiisan jiramo mo'arra jijjiirame ni ilaalaa waan kana bahar irratti dalagee jee akkasii ani gama kiyyaan dhiifama godheetiif hin jira jajjabee isaa like share subscribe godhaafin isiniin jaa wasalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh